Fi ulfaatoo, important, nama namootaaf ta'an, nama humanity tti amanan, allaa fi humanity tti amanan, humanity tti ka amanan, guddaa kabajamaa ulfaataa obbo Yaadataa Juneedii, sooreessa keenya, abbaa Brighton Company, nu jidduutti na gaafachuudhaaf nutti dhufanii jechuu. Osoo nun tuffatin, osoo of hin tuulin, bakka jirrutti nuuf gadi ja'anii kabajaa barcuma isaanii ulfaataarraa ka'anii nutti dhufanii jechuudha. Ulfina ulfaataa isaaniif malu isaaniif hirphinee jirra waan ta'eef, guyyaan irraa kun guyyaa seenaa, guyyaan dagatamne, guyyaa bara baraan yaadatamu, aaliin hundi Abdalaakim Mansuur. Fuadee. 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 Adda Ilillii. Fuadee jechuun. Fuadee. Fuadee, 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 Fuadee. Fuadee. Yoo maqaa kakkaafne. Ililli koo. Akkasitti kunoo kabajamtu haadha Kadiirtan. Haadha Kadiir, hedduu galatoomii, hedduu hedduu si kabajnaa, hedduu si feenaa. Galatoomtuu isiidha Kadiir tajaajilaa jirtu, mana isitti ciibsitee waa hunda ta godhaafee jirtu isiidha. Haa galatoomtuu.